harkafuun edaa wantoota dhaggeeffattoota keenyaa kun miidiyaa keessan qaanqeeshaa'u torban torbaniin feesbuukii fi yuutuubii qaanqeeshaa'uun kan isin bira geessu akkasumas facaasaa galgala keessaa sa'aatii 3 aga sa'a 3 daqiiqaa 40 irra deebiin sanbat duraa ganama keessaa sa'aatii 5 aga sa'a 5 daqiiqaa 40 akka lakkoofsa Itoophiyaatti foddaa televizyiiniin jettee gadi baatee dhugaa keessaniif kan dubbattu haqa keessaniif kan falmitu sagantaa gingilchaan keenya har'aa marsaa 13ffaa kutaa 2ffaadha. Kutaa 1ffaa 7 darbe isinii fudhadhee dhufe har'as Dr. Henook Gabbisaa wajjin kutaa 2ffaaf kan xumuraa isinii fudhadhee dhufeera. Kanneen sagantaa keenya toora yuutuubiin nu daawwattan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayibii gochuudhaan aga xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin turtan afeerraa keenya yeroo hundaati. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya gingilchaa akkuma beekamu yeroo hundumaa ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate Goobanaa Asoosiyeet. Gorsa seeraa barbaaddu? Dhimma seeraa qabdu? Muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen oggaas tajaajillu gammachuun keenya guddaadha. Goobanaa Asoosiyeet balaa konkolaataa, balaa xiyyaaraa, dhimma yakkaa, dhimma immigireeshinii, dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesotaadha. Teessoon 2147 University Avenue West Suite 117 Saint Paul Minnesota. Waajjira keenya isa damee Valentine 15720 Brixham Hill Avenue Suite 300 Charlotte North Carolina 28277 jirutti iskoottaa tajaajila isiniif kennuuf qophiidha. Tajaajila seeraa nuti kenninuuf maamiltoonni keenya ragaadha. Lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobanaa 5 yookaan immoo 1888-462-3625 Goobanaa Asoosiyeet sagantaa gingilchaa guyyaa har'aas ispoonsara gochuu keessaniif kabajaaf ulfina guddaatu isiniif mala. Hawaasni keenya biyya Ameerikaa magaalaa feetan isteeta feetan keessa jiraattan dhimma seeraa yoo qabaattan gorsa seeraa yoo barbaaddan waa takkiitti dhiphatinaa afaan keessaniin tajaajila argattu balaa konkolaataa balaa xiyyaaraa dhimma maatii dhimma immigireeshinii dhimma yakkaa kam yoo qabaattaniif Goobanaa Asoosiyeetitti bilbila lakkoofsi bilbilaa 1888 Goobanaa 5 yookiis 1888-462-3625 ispoonsarri keenya kabajaa 2ffaa magaalaa Minneapolis Saint Paul Minnesotaa keessa mana bituuf gurguruu muuxannoo waggaa hedduu kan qabu Saamu'eel. Warri kun onarra. Mana bitachuuf yookaan gurguruuf yaada qabdu yookaan mana bituun bu'aa argachuu ni barbaaddu? Yoo yeroo jalqabaaf kan bitattanis ta'e yookaan manuma qabdan gara guddaatti yookaan xiqqaatti jijjiirrachuu feetan gartuun Saamu'eel Birhaanuu Integriitii Riyaalitii isin gargaaruu danda'u. Lakkoofsa bilbilaa 763-744-8362 irratti bilbiluun quunnamuu dandeessu. Saamu'eel Birhaanuu Integriitii Riyaalitii. Saamu'eel Birhaanuu sagantaa gingilchaa guyyaa har'aa ispoonsara gooteef kabajaaf ulfina guddaa siif mala. Hawaasni keenya Minnesotaa Saint Paul Minneapolis jirtan mana bituuf gurguruu barbaadan waa takkiittiin dhiphatinaa muuxannoo waggaa hedduu kan qabu Saamu'eel Birhaanuu afaan keessaniin tajaajila argattu lakkoofsa bilbilaa 763-744-8362 Saamu'eel Birhaanuu. Baratuu gingilchaa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa keenya gingilchaa marsaa 13ffaa kutaa 2ffaaf kan xumuraa guyyaa irraa fudhadhee dhufe tottoon darbin dura sagantaa koo darbe keessatti waa'ee hoogganoota kaafaa'oo irraa waa xiqqoo tokko dubbadheen ture. Hoogganoonni kaafaa'oo erga mana hidhaa irraa baatanii
Malif mana hayu kenya kapsa akenya hara nubranjira lubun ijo lesa datanin dubbizne. Rakko mali tujira gafi gudana tete na debisa jade gafi gafat den ture gafi koti debina kenna nijuru hara isani ngalate fachu barbada jawwe kenya obobake hundi kesan amza borana obodajane tafa baye isingalate fachu barbada wanan isingafat def debina latani tu ogana jachun kana lafa olkeen galata isinif gashu barbada malif mana qabsa akenya hace hindemne ijolle sa malif indubizne rakko maltu jiraje denture kno kana fakkata baye galatoma wan baye dubachum barbadu wan baye jechum barbadu galata male wanan isinin jeto kon qabu ulfada ogganni akkas gafina ma dage gafina matif debi kennun baye na magammachi sa baye isin ragamade jira waye kana rawan baye dubachum barbadu picture yun dubata horabula umurina deret ajechum barbada saganta gingilchal doctor enoke ojinkuta lamappa harraqabu kana tuburen torbadufu saganta babbereda baye nisinif qaba taten torban lamman kana kesa taajiru wan heddu jira wan unduma kana woletti qaba den torban isinif dufa torbe kana bi doctor enoke ojinbashannana haga tumura saganta kenyat nuwalintra barri ha gingilchu barri ha gingilchu barri ha gingilchu gafilense gaggafa du gafidu fa ko timent wan social media fa ratargu wanati kan andro du bat ratan si gafada naof kalchi activistoni biyadatan ango wan abdanif acces debitani jara kan ratte bobba ujel qabdaniran okay wan afertef du wan debikenna malfi kanat debikennu niyu dignify gochu wan tef an hojis abes ndemne an barunsa kiyest mure university ke sambarsis so malaka yokan mo income energeddu motumman bilsigna kwa motumman abina kafalu ndendes kana barbaches nne qabso romo ke satti sammuko beikum satinno an qabu ummata oromotif bua olche kisi ke kisi ke salle wanin qabu ummata oromo ngargaren muri ke wanti an ittigamma bi hojrate takka wa tokko bu abu su da wa jechu da malla kana magafate motummani abi sun to akjal qabanu addi rakenyetti osotti fufte malla ke kenya fsammu kenyetti basnetu gargarra male kanarra oji barbaachanti warriamma ministera tani parlama ke sejrani barunsa tumurani kan oji dabani da kan europa turan kan strani dusani maqada won barbaachis biye sana kesetti angon idada male angon biye sana musna kesasi sense tamale ummat oromo lafe ummat oromo akat qorqitu sigoda male buhasim angon biye sana interesting kiya fe inkiya dantan kiya bakagera kanin jedu ummanni oromo harra ajjechan radabate akbar badet dubate shubise sirbe naga dambule ka e dalaga sayo deme kun interesting gudarana kan argu dan barbad ani budgeta biya biliona kudan challe bultu kesa hojinar gadda je eta kala kesa hojis abe mbeku rabbif galatia gau university america kesa ambersis so of jrajisun ndanda eddu galato gafiledma social media rat argu kesan sigagafadda woletis qenyarais nambeka barsisa university kesa abaseerati me video tikko kanan musi tabachi sa doctore doctor abi ahmed yo kamu michmi sira abi ahmed hoganel maromoti kun nugal fajru yero derbeso ebe inratis oemen ratis dubadera hogana oromo qabdu kesa innan gafata ko isa yada saratin nulatu jira again hogansa oromo tv oromuma nadad wantanam ni ubachu ndadabe ni guddan tokko yero sanatti na yaradda again kana gafa jawar marfame akadingata biya dementor jawar marfame dubinka e namni sadde tama wala jifane yondo gruba defa i guess kun obn ratnet fakata
Jawaris Kapsafi, Ogano Romoti. Lemma Magersas, Ogano Romoti. Daud Ipsas, Abis. Kun wal mu'un imbarbach. Jawari Marste Jawarin Ajecha Yali Ajecha Ratigesun Malbarbach. Daud Ipsa ofra ide ofra arite. Branuna gavtute. Be a communist. One more case a juror and you can meet a gadget. Consequences are buansa. So, achura kane datu. So, yerosana abi naftanyara abiyin ofra orka abiyin ofra aria chuna ratre. Yerosana yerot jiramni ufe. One kam nukana hababat disu. Oromov hakat akat ut. Rata hojitamu yerojit amatu me. Addibili summa oromo. Kadrota sa kopese flannof of a kapesu. Ango oromia kabachudaf of a kopesu. Kafa o walin hamariatu. Yerot de chatterer. So Yerosan gisit siasa gisana? Siasa gara primitive society ragara at least one democratic kalchuk abajanekan pushigo chatterer. So a chereti hunda etani kanin abi ogansa akuma orakani. Afan Oromo dubbata, Oromo kesa be, bashasha radufe. So Oromo daf, buata kobusu danda, idamiti amma yero kanatin ninjadef. Garuful ratti, idata usa seto fitim merkanesa. Nutich arala nefi, chansi lan nefi, anti Oromo to yokanmo Oromo phobikito, jibins Oromo kabachu, isanutimulis. Isatu pruvi nutibode. Nuti tu warka bal safe ummanni oromo tu warka bal safe tu ummanni oromo so ka tu fi rabbino so ka tu nikano so namni ko successful ato je so ka tu fi isato oromo ajesu dal ka so kan salfachu qabu kan qanao qabu utu namni ilmakeen je de ilmabba gadata je de tu harka bal safe tu ummato oromo retti yakka hujechu satin qanao kan qabu isamale kan salfachu qabu numiti ega gafif de binke kunam marrasi gafa chatre obeni ratti yo tikate lam yero lam sadidi kanet biyet gafif de bitate obeni ratti robiye de madrut worota obn internationally biya ala kana ke sai sakannun de famu gargare ke sai namata kuturte media kana cinada bachaturte bodana ke sammo media cha juwal labde jecce to kujette ni turte OBN akuma bekamu TV bokollo to wanti jiran jiru kana amra darbin TV bokollo tiyette OBN ira TV bokollo ta usatu ratum bekino jino jichatu temu erguma walla biwa picture ke ti sana photo ke si jijira misalale irra nu khas je de ture asumarra nu khas ta erga wanta sana sangalakki sani tu TV bokollo ta umsa setti mulle temu druman utum bekin jira wajin hojichatu te OBN ne wajin si no jinne biya latti qadaba mu kaysa warrago de kaysa abbas era ada akka oromo to kot age media oromo hangaf omn kan hundikeñ ijaru kaysetti yero fi malaka kenya samu kenya tigumne manaqollofe min sota ra be efin finne tigal lakki jarana plan b no warbach want to cause in it in Sagale, Umato or Modas, Porakis, Aduban, Tokobar Bachisa. Gafajam, Bajeta to injure, Bajeta an injure. Mortgage Jikafalun, Sarata Nyotokan, Jornal Suta Sikafalun, and Amu Malek injure. Which is true, Ugatur. Canaf, Absombiati one day, if be you met a ne one time, Tanajame, it's fine, Rakonka. So, Diasporan Capsorum case, Sena Capsorum case, Diasporan Bakabudaka. Yerosana kan nutti fakkate jijjiram ni fekun jijjira bakkata ko u dandaula lan jijjiram kun gafi oromo debisa tu untan gafi oromo kan nen debisu ganda anif karasaqa barri asaqa jawarin yo ofittibute marara yo ofittibute bakkala yo ofittibute daudin marro yo ofittibute jarron kun gafi oromo debisu dandau ilalch jedu to andruf jijjiramni sun gafi oromo debisan uton tan warra gafi oromo debisu dandaani karasaqa amanta jedu tuwanta turef media jarakana media oromo opinion jarte sana
ummata oromotif goona asti midiyan kun diaspora ke so dabate yo achi omn afan cufame yo omn sagare sa cufame kanan gargararna yaade jedurra kaane namonne dadana bilblan sabbontonni oromo qapsaonni oromo nabilbil omn nin hunde surati omn nin gargarte regulation it doubt turati akati shora qabdu beena kun oromo dafta ajnetu yanna hanged nun gargartu inan jedan gafid daga fide gafide bi qusata ina kenan sanimbor etta amane akatat midian kun oromo tajajilu dende urati yadan kenne registration is had daratin gargar malaka kisi kiya base jechuna wante sretu batamuka gafanne ebifem sotati akuma video kana to kolama sadi inatti gari baba sajirtu kana isakan stuba stay gari tur malinje obn afan motumma ta tani hojjetti yote ese yungesan afan ummat oromo ta yote egaru umman oromo wals wolin abata nutis wolin abata darara ummat oromo rago jijjiramni kun oromo fa kamiti ta wakadan da uratti uguma bilisata tani hojjetti yote sin wolin abachuf qopina yohomo akuma robertan akuma tv boqollo je amaturtan afan motumma ta tiyote guya dalatan ka tan raka fu mi abaddu min sozat in public kan dubat chaltu sane chijirti director obn rosana znabuna chitre kundum to chitre omn ni fakkenya fde omn ni chimin inni harraqab credibility omn ni qab kana sana butullo gin darara ummat oromot yefte wan dubate fi akka omn to of yali goda yokaste singer garran. What's wrong with this arida bokollo to usani duran imbetun jere mergasi erguma wallabini singidutti umame wa picture ke ra chumaran tv bokollo to jette fi bokollo ngarbuti jiramu danda garbunde be bokollo to jiramu danda so tafit ge darmu danda wa picture sana worra wanu ninjene doctor picture ke asaratti si tabachi sentro sala amskno picture photo obama lazena wila perra qabdu ko bilsignan gafa hacalu waje siste ummata oromo qero oromo meqa ergefte boda jawarfani damani qabson biye jurun dumtu unta tanse kunnumtu narce diaspora ke setti asifachi gafalaltu nema murazana masadi afurtu scale tana tsagayana fi warrakan sagale dage samatu umman wan qabate wan gadis wallale so diaspora ke setti kan sagale te e yero amma olif gadi maqa enyu kan jeru erga adaba fatetu warrakan hojida aris sudaf habashotana no disi jirtu war garantee jechu haga ya death rate yokani mo sodachisu ajje charans ya haga kana ya liyeddu da godani samboda sunga fa daddabam maqabal e sutasufa nuti umman tigray malifa jifama umman tigray jifamu dan qab wan barbada yiwatu waye daraf waye ajjecha ummato romo cala da mi bekunju garin kenye hidamne garin kan duetu asge umman romo dararanu raga ature lammi brarra malifga kafidir wankas nef qofa akatti maqanu bal essa akatti credibility in kenya badu vette wansan ya dan kisa tokko nun tplf ka kafaltinu kafal wajra abira wanti beto kode fannon tokko listi ala tsagaya skeli tana da warkan zijuru motai dutu juru mallaka kuma diddam dollar kuma diddam kun kuma saddom tplf ka kafal kafalti da fiyote shimalis fanu tiyata mo dabre tsiyon tun tiyata yo kafalti da brief mallaka fiyote finfinne da tu adamne isabel signa dan kanabrawa adamne itu kanaf jiranatu te
lafa argachuuf jiraanna mana argachuuf jiraanna tu ta'e moo maqaleetu nutti dhiyaata sana gaafa dadhabantu footoo kiyya fuudhani suuraa bara 2017 yeroon PhD kiyya graduate gochuuf Miami ture Floridaan ture footoon achitti ka'e tiishartii gurraacha tokko uffadhe sana mormarraa kutanii tiishartii mallas fuudhaniitu itti laxxafanii ijoollee Tigraay gidduudhaan dhaaban morma koo irraa fuudhanii jechuudha. Fuudhanii OBN irratti dabarsanii miidiyaa addaa irratti maqaa waamanii Jimmaa fa'aa irratti ijoollee baay'ee maqaan waamanii dhatu footoo keenya lafa kaa'anii fa'aadhatu lafatti dhidhiitaa turan. Tokkoffaa ilmi mallasa kan mallasaadhaan aannan kennamee fi dhugee guddate Abiyyi Ahmed Bataasaati. Ashaaxira yeroo sana mallasaa irraa bare kan Oromoo irratti qaqqabsiisaa jiru Abiyyi Ahmed Bataasaati. OPDO'f bilisiginnaan irraa waan ofiiseetii beektu fuutee namarra keessi. An tiishartii mallasiin uffadhee siin beeku. Fuulduratti siin uffadhu. Mallasiin akka nama tokkootti, akka hoggansa Tigree tokkootti nama sammuu qabu, nama siyaasa hornoof Afrikaa hubate kun gaaffii waan qabu miti. Akka nama tokkootti akkasitiin understandingii sana qabu. Kanarraa kan hafe garuu mallas jechuun rakkoo har'a uummanni Tigraay keessa seeneef itti gaafatamummaa guddaa qabu tokko mallas. Yeroo chaartaraa bara 1991 hoggantoota adda bilisummaa Oromoo ofirraa ari'uudhaan maqaa shororkeessummaatti maxxansuudhaan OPDO ofitti fudhatee OPDO abbaa duulaa fa'aa akka barbaadan ejajamaniif gad gugguufanii ejajamaniif Abiyyi fa'aa lammaa fa'aa guddifatee har'a deebi'anii kan uummata Tigraay uummata mallasiin kan fudhaa jiran warra kana. Ituu yeroo sana mallas adda bilisummaa Oromoo waliin waliigalteef negoshiyeeshinii seera qabeessa ta'e godhe. Adda bilisummaa Oromoo Oromiyaarraas ba'ee waan biraa barbaachan deemu maqaa Itoophiyaatiin nagadu uummata Tigraayin haalootti bu'uudhaafis ajandaan qabaatu adda bilisummaa Oromoo. So ashaaxira mallas irraa baran deebi'anii kan har'a namarratti ba'an isaani. So morma koo suuraa kiyya irraa fuudhanii tiishartii nama biraarra footoo sanatti wal bira qabdee agarsiisa ta'e gaarii na fakkaata. Agarsiise kanaan duras gingilchaa irratti fidee agarsiiseera. Wantichi immoo photoshoppii ta'u. Bilisiginnaan ajandaan bilisiginnaa ajandaan Abiyyi isa akkasii jechuudha. Suura nama photoshoppii gochuudha. Wanti cimaan bilisiginnaan beektu wanti cimaan Abiyyi beektu. Gara viidiyoottan si deebisa. Waa'ee piikcharra kanaa kanaan dura gingilchaa irratti ani iyyuu irraa haasa'een jira. Wantichi photoshoppii akka ta'e achuma irratti hin beeksisa. Kana gaafa jennu Dr. Enoki ijoollee Tigraay gidduutti hin argamu jechuu miti. Achitti si argaa jirra waliinis hin shubbistu hiriiras waliin ba'aa jirtu. Hariiroon keessan kun baruma achii barachaa turte sana wal bartammoo booddeedhuma kana jara kanaa wajjin firummaan kee dhufe. Fira uummata Tigraay ta'uun koo yakka? Yakkummaa isaa jechaa hin jiru. Ani waa'ee yakka haasa'aa hin jiru. Hariiroon keessan durumaan jira moo booddeedhuma kana jalqabe yeroo achii barachaa turte dhageera. Achumatti akkasii sirbichichas afaanichas barte moo booddeedhuma kana keessa wal bartan jechuu kooti. Ani maqalee ittiin baradhe waggaa hedduu dura. Har'a barsiisonni maqalee itti na barsiisan hedduun waan nyaata waan dhugan hin qaban. Bilbilan qaban. Baay'een gadda maaliif hin gaddaa? Namoonni hedduun kun namoota na barsiisanidha. Lammaffaa irratti immoo akka Oromoo tokkootti kun maal akka ta'e nan hubadha. Dararri kun akka Oromoo tokkootti akka nama darara fi dhiibbaaf roorroo keessatti dhalatee guddatee tokkootti roorroo namoota kanarra jiru baay'ee hubadha. Walakkaan isaanii innumaayyuu Tigree miti. Kaan ijoollee Oromooti. Kan durii kaasanii achii barsiisan. Kaan saba Guraageedha. Saba adda addaati.
Mahati isaanii waayitti hin jiraachisan dhabanii barsiisonni waggaa 10 duraan barsiisan har'a harka namaa ilaalu. Oromoo keessa waanta akkasii kumaatamaan jira. Naannoo Tigraay keessas jira. Kunnatti dhagahama. Akka ilma nama tokkootti. Namummaa, dirqama namummaati. Kanaaf lolli kun akka dhaabbatuuf, jalqabas lolli kun akka eegale, sagalee taanee kan iyyaabe. Erga lolli kun jalqabe immoo akkaataa itti human casualtyin itti hir'atu sagalee taanee miidiyaa adda addaa irratti. Lola gaggeessuudhaaf humni jira yoo ta'e, nagaa argamsiisuudhaaf, waliigaluudhaaf humniin dhabamu. Energy fi passioniin lolaa yoo jiraata, waliigalteedhaaf energy fi passioniin sun hin dhabamu. Amantaa jedhurraa kaaneeti. So hariiroo ati jette hariiroo maal akka ta'e beeku garuu bakka kamitti iyyuu taanaan uummata Oromootiif sagalee ta'uuf, uummata Tigraayiif sagalee ta'uudhaaf hamma hin dandeenye hamma yeroon kiyya naa eeyyame bakka kamiyyuu dhaqee dubbachuu nan danda'a. Mirga kiyya. Namni waan haa kaffalees hin jiru, nama kaffaltii barbaadu miti, nama dhugaaf haqa irratti independently akkan barbaadetti waan itti amanatti gochuu danda'udha. Kanatti immoo hedduun boona. So hariiroo waan ati jette kun of course turtii an maqaleetti dur barataa ta'e turerraa kan maddudha. Waan tokkoon sitama asirratti uummanni Oromoo akka dhagahu kan barbaadu. Bara 2006 barattoonni Oromoo gaaffii wayii dhagaafanne. An student counselling keessan ture. Student counselling keessatti akkaataa itti gaaffiin Oromoo seera qabeessaan, naamusaan itti pirezidaantii yuunivarsiitii bira ga'ee deebii argatu irratti hojii guddaa hojjenne. 72 waajjirri OPDO kan abbaa duulaa hundeesse Maqalee yuunivarsiitii keessatti. Nuhiistee 72 mana hidhaa keessatti. Kan dhufee waasii ta'ee kan nu baase mana hidhaati. Saba Tigraay dubartii illeenii jedhamtu waasii taateetu Oromoon akka keenyaa diinatti nu laattee nuhiistee baay'ee nutti dhagaanaan baay'ee gaddee yeroo sana. Tokko jedhe lammaffaa haaluma wal fakkaatuun guyyaa biraa bara biraa fincilli ka'e yuunivarsiitii keessatti. Mucaan Shibbiruu jedhamu tokko mucaan Gimbii ajjeefame. Gaafa ajjeefamu bakkalinnu bakka seenu dhabne kan nu dhoksee nyaataaf dhugaatii nuyi kennee mana nuyi kennee kan nu bulche saba Tigraay. Kan nuyi dhuuf nu barbaadu, kan dabarsee nu kennuuf barbaadu waajjira OPDO kan yuunivarsiitii keessatti ijaarame. Yuunivarsiitii hundumtuu waajjira qaba. Waajjira OPDO kan Amaaraa, kan TPLF fi maal yuunivarsiitii keessa jira. Kan yeroo sana nu assaaddadaa ture, kan nu barbaadaa ture waajjira abbaan duulaaf banan waajjira OPDOti. Isaantu afaan keenya beeka. Isaantu afaan keenya dubbata. Waan nuyi dubbannu isaantu dhagaa. Isaantu nu basaasa. So du'a meeqarraadha oolle Maqalee keessatti? Dubartoota Tigraay kan achi yuunivarsiitii keessatti kan nu barsiisan kan nu oolche. Sila supposedly biyya Oromaa keessatti namni afaan kee dubbatu, namni waan barbaade yoo siyaasaan yoo daddabaatu malee dabarsee diinatti siin kennitu. Kan nu oolche garuu saboota Tigraayti. Kanaaf walakkaan hiriyoonni keenya walakkaan baay'een du'aniidha. Kanarra lubbuudhaan jirru garuu dhugaa Tigraay keessa jirru ni beekna. Dhugaa Tigraay har'a dubbachuudhaaf propagandaa bilisbinnaa dhaga'uun irra hin jiru. Hayyee Dr. Henok baay'ee si galateeffannaa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa egaa akkuma irra deddeebiin ibsaa jiru gingilchaan kiyya har'aa marsaa 10 Dr. Henok Gabbisaa wajjin qaamaan wal gingishaa jirra. Kabiraan moomee Dr. Viidiyoon kee yeroo baay'ee viidiyoon ati shubbistu afaan Tigraay, afaan Amaariffaa sirba hin jaallatta sanarraa nan gammadan iyyuu.
sirba jaallachu keti garu akka hayyu oromo tokkotti bakka mana cifaraafa bakka daddaa kanatti viidiyoon si waraabamee gallakkifama kun immoo sababiin kanatti godhamuu fi ayyoonni oromoo iddoo akkasiitti godhamu jedhamee ittiin oromoo mataa keessa dhahuudhaaf siduwwaadhaaf otoo hin taane uummaticha ittiin dhiqeessuudhaaf hayyoonni isaanii iddoo akkasiitti argamu mana akkasii keessatti argamu jedha. Mee waa'ee viidiyoo ati shubbistu tokko faatu jira afaan gondariinyaadhaani waa'ee sanaa faarraa waan jettu yoo jiraate. Viidiyoo baay'eellee ta'e hin beeku garuu tokko afaan Tigiriffaatiin bara 2017 afaan sirba eertiraatiin shubbisnuu kan eenyu akka waraabe hin beeku tokkommoo afaan Amaariffaatiin innis GCM natti fakkaata. Afaanota biyya keenya keessa jiran keessaa Oromoo, Amaariffa, Tigiriffaa? Namni maaliif akkan shubbisuu hin qabne sababa gaa yoo natti midhaan fudha garuu shubbisuu hin jaalladha shubbisuu hin mirga kiyya. So make peace with this. Garuu immoo akka nama public space kana keessa jirutti akka nama sagalee asiif achi daddarbee waan dubbatutti tarii expectationii waan uummanni namarraa eegutu jira. Akka hubannoo kiyyaatti uummanni Oromoo socially conservative dha. Rakkoon qabu. Conservative ta'uun rakkoon qabu. Garuu kaayyoon namoota viidiyoo sana waraabanii gadhiisanii kan na waliin shubbisaa ture uummatuma Oromooti. Ijoollee shamarree Oromoo iddoo wajjin shubbisaa akka ture. Maqaan isaanii hin kaane kan isaanii maqaan hin banne kan kiyyadha. Kun maaliif akka akkas godhamu eenyu akka akkas godhu dantaa sirraan qabu dhimma sirraan qabu yeroo kiyya irrattis bal'eessuus hin barbaadu. Garuu an bakka hin taanettis nama argamu miti. Bakka naaf hin malles nama dhaqu barbaadus miti. Sekiyuritii kiyya ofii kiyyaaf of eegee bakka an barbaade deemuuf nama mirga qabudha. So akka dargaggeessa tokkootti shubbisuun mirga kiyya shubbisuun hin jaalladha. Kun uummata Oromoo naan na dhaggeeffatu biratti akka waan ani seriously Oromoof bu'aan buusnetti fudhatama yoo ta'e mirga isaaniiti. So Oromoo miliyoona 60 keessaa namni shubbisu nama tokko duwwaa miti. Oromoo miliyoona akka shubbisu kan kiyya maaliif akka adda ta'e naan gala. Jalqabaa haasa'eera sababiin addatti ta'e egaa yeroo baay'ee miidiyaa irraa hin xiinxaltaa. Achirratti immoo barsiisaadha, hayyuudha. Maqaa keessa naa wajjin hin deemu kunoo iddoo akkasii hoolu ayyoonni isaanii jedhame amma warri si waraabee si gallakkise achirratti maqaa Amaariffaadhaan barreeffamee jira. Araashuu Gabareefaa jedhamee jira. Akkasitti jiru ayyoonni isaanii iddoo akkasii oolu mana sirbaa keessa oolu achirraa gabaabaanii angavuriidhaan haasa ofaasiin jedhanii ko'ololli kun kan gaggeeffamu malee ani sirbisuu shubbisuu keerraa akka cubbuutti ilaalu. Hojiiniin iyyuu shubbisna gara fuuldura. Ani shubbisan jaalladha malee waan biraarraa dhimma hin qabu. Tarii namni mana dhugaatii akkasitti ilaalaa an nama dhugaatii dhugu miti. So an shubbisa qofaa nama jaallatu. Ulfaadduu galata guddaa qabdaa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya Gingilchaan har'a Dr. Enoke wajjin qabnu asuma irratti goolomnee jirra. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya Gingilchaa 13ffaa marsaa 2ffaa Dr. Heenoo Gabbisaa wajjin wal gingishaa turre asuma irratti goolamnee jirra. Akkuma beekamu sagantaa keenya ispoonsara gochuun kan nu cinaa dhaabbate Goobanaa & Associates. Gorsa seeraa barbaaddu? Dhimma seeraa qabdu? Muuxannoo gabbataa waggoota 19 oliif horanneen oggaas tajaajillu gammachuun keenya guddaadha. Goobanaa & Associates. Balaa konkolaataa, balaa xiyyaaraa, dhimma yakkaa, dhimma immigireeshinii, dhimma maatii dabalatee dhimmoota seeraa kamuu irratti tajaajila ni kennina. Waajjirri keenya inni muummeen Saint Paul Minnesota dha. Teessoon 2147
University Avenue West Suite 117 St. Paul, Minnesota. Wajira Kenya, Sedeme Balantine 1-15720 Brixham Hill Avenue, Suite 300, Charlotte, North Carolina 28277 Jurutis Kota, Tajajla Sinif Kenuf Opida. Tajajla Siranut Kenuf, Mamilton Kenya, Ragada. Lakov Civil Bila 1888 Gobana 5. Yokanamo 1-888-462-3625 Gobana and Associates. Gobana and Associates Saganta Gujar as sponsor of Gochu Kesan if Kabajaful Finaguda is in if Kamna Hawas Nikenya Biya America Magala Petan Estate of Petan Kesa Jiratan Imma Sera Yok Abatan Gorsa Sera Yobar Badan Watakiti Hindi Patina Bala Kunkulata Balat Iyara Imma Mati Imma Immigration Imma Yakakam Yok Abatan Lakosa Bilbila Tokusa Desa De Gobana 5 Yokis tokosa desa det afur jala maso domija di demishaniti bilbila avanke sanin tajajila argatu sponsor Kenya lamapa Samuel Branu. Warrigun! Hey, warrigun! Honara! Manabitatuv yokan, gurguruf yadek abdu. Yokan manabitun bu argatuni barbadu. Yo yerojal kabaf, kambita taniste yokan, manwak abdan garagudat yokan, tikatijira chufetan. Gartun Samuel Branu Integrity Reality Singer Garu Dendau. Lakofsa Bilbila Torba Jasadi Torba Afur Afur Sade Sadi Jalamarat Bilbilun Kunamu Dendesu. Samuel Branu Integrity Reality. Samuel Branu Second Tagging Gilchagu Yara Sponsor Agotev Kabajavul Fenaguda Sip Kamna Umati Kenya Minnesota Minneapolis St. Paul Kesa Jiratan. Mana kesan gurguru over badan, yokis mana bitachu over badan, manios in a titicati, bakaguda over badan, apartment tikes abatani, house it gali over badan, malif nipatu, la copsa bilbilator baja asaditor ba afur afur, sadetami sadijatami, lamatio bilbiltan, avan kesan in tajajila argatu Samuel Branu mutano wagahe dukaba, mar is a tibilbila woli, Marietta. Saganta guyahara wanu dawatani baye singala tefana torban saganta bran hamma walid demnut naganuf jiradda